Welcome. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jarra jirtu hordoftoonni chaanaalii Abdurrii Teach Media hund warreen maatii Abdurrii Teach Media jala jirtan irra deebiidhaan baga gara Abdurrii Teach Media chaanaalitti nagaan dhuftan isiniin jecha warreen haarayni dhuftanis baga nagaan dhuftan isiniin jecha chaanaala barnootaati. Like, share, subscribe, comment gootanii akka nu jajjabeessitan warri duraan subscribe gootan ammoo like, share, commentis barreessitanii yaada jalatti waan qabdan barreessitanii nu cinaa dhaabbattanii akka nu jajjabeessitan asumaan isin hubachiisa. Barnoota keessan karatti isin duraa kadhaamne chapter 5 isin qabannee dhufnee jirra. Economics grade 12 chapter 5 tax theory and practice kajuu qabannee isin dhufnee jirra. Nageenyaas hin daganne ani nagaadha. Baga nagaan dhuftan isiniin jecha gara barnoota keessaniitti isin dabarsaa barnoota waliin turtii gaarii qabaadhaan isiniin jaa. Ani abdiidha Abdurrii Teach Media channel irraa barnoota diinagdee afaan oromootiin ingiliffaadhaan mixture godhee briefly discuss isiniin godhee isin biraan kaga'uudha. Chaanaala oromootii waan ta'eef chaanaala like, share, subscribe gootanii hiriyoottan keessan kan harkinis biraan geessanii mana barnoota hunda iddoo viidiyoon kun itti dhaqqabetti wal biraan qaqqabdanii akka na guddiftaniin hamilee naa taatanii akkaan kara fuula duraatti isinii wajjin imallee isinillee na wajjin imaltan na taasisuu qabdu. Barnoota keessanii wajjin turtii gaarii isiniin jecha barnoota gaarii. Unit 5 theory and tax theory and practice. Okay, tax theory and practice unit 5. Okay, learning outcome jalatti understand the concept of taxi, explain the objective of taxi, distinguish between the various type of taxi, identify the basic principle of taxation and the characteristic of good tax system, explain nature and the problem of taxation in Ethiopia. Haala kanaan as jalatti jechuudha konseptii isaa takka takkaan kaa'ee ture. Haala kanaan understand of concept of tax irraa kaafne haga dhumaatti waliin deemnaan isiniin jaa barnoota keessanii waliin gama fuula duraatti. Tax definition, principle, objective and classification jaamata dureen keessan inni jalqabaa 5.1 irratti jechuudha. Kana jechuun maali? Gadi fageenyaan jechuudha taaksii maali? Taaksiin hiikkaa isaa fi pirinsipil objektiivii isaa kaayyoo akkamii akka qabuu fi ramaddii isaa akkamitti akka kaa'amu takkaan isaa asitti ilaalee jira. Kallattiidhaan karee isaa deemnaa. Definition and terminology of what? Terminology in taxation. Definition and terminology in taxation ni jalqabnaa sirriitti hordofaa. Okay, ayyee okay. Tax as defined by what? Tax as defined by what? Organization for economic corporation and what? Economic corporation and development. Okay, is the what? The compulsory, unrequested payment to what? General government. Okay, kana jechuun maali? Kana jechuun gabaabumatti jechuudha yeroo hiiknu maali? Gibirri akka dhaabbanni
tumsa diinagdee fi misoomaatti jechuudha. Kan ibsutti kafaltii dirqamaa yookaanis mootummaan waliigalaaf deebii kan hin qabnedha. Jechuun maali? Dhaabbanni tumsa diinagdee fi misoomaati inni. Tumsa diinagdee fi misooma maali? Ibsituu kan dirqama kan mootummaa cinaa dhaabbatu kan mootummaanis ittiin hawaasa tajaajilu jechuudha kun. Gabaabumatti. In what defines the Organization for Economic Cooperation and what Development. Development is a compulsory and what requited payment to general government. Okay, kana gutuma gututti. The term compulsory indicate that tax are what not voluntary purchase payment but mandatory what imposition. Mandatory what imposition what imposition payable in line with what is legislated. Okay, legislated. Kana jechuun ammas maali? Gabaabumatti jechuudha inni kuni dirqama jechi jedhu kun gibirri kafaltii bittaa fedhii ofiitiin raawwatamu osoo hin taane dirqama fe'amuu kan seera tumameen kan maal kan kafalamu ta'uu agarsiisaa jechuudha. Namni hundinuu seera tumame jalatti jechuudha waan kana kafaluu agarsiisaa jechuudha. In with what? Payable in what? Line with what is legislated. Okay, dirqama seera tumame jalatti kafaluun dirqama isaati jechuudha. Gibira lammiin kamiyyuu jechuudha. Pointiin itti aanu to enforce the compulsion different government have what? Constitution, proclamation, what? Regulation and what? Directive to charge tax for what? Different category of people. Okay, category of people. Okay, kana jechuun maali? Enforce of the different government have what? Constitution, proclamation and amalee regulation and what? Directive to charge tax for what? Different in category of people dha jechuun wanti kun dirqama. Kanaaf lammiin hundinuu beekuu qabaa jechuun waan kana. Wanti kun maali dambii isaa haala ammaan tana inni itti kahame kanaan jechuudha. Akka lammii tokkootti jechuudha. Wanti kun kan raawwatu dirqama kan fe'amu seera tumame jalatti kan kennamu jenne wanni kun. Kanaafuu mootummaanis haala inni baasee labsii kana raawwachuu kan qabu jechuudha. Kun maali? Dirqama kanaan raawwachiisuuf jechuudha. Mootummaa adda addaa heera labsii dambii fi qajeelfamoota namoota yookaanis gosa adda addaa irraa gibira akka kafaluu qaban itti beeksisuu itti himuu jechuudha. Kuni maali? Itti himuu itti beeksisuu jechuudha walumaa galatti jechuudha. Kuni maali? The term unrequested is used. Term, okay, laali. Term unrequested is used in what? The sense of that benefit proved by what? Government to taxpayer are not is what? Appropriation to the payment of what? Made by the taxpayer. Taxpayer in what? In other word. Dhageeffadhu asirratti. Jechuun jechuudha. Inni maali? Inni term of the unrequested. Hajannuun kun jechuun inni used. Inni kan itti fayyadamu maali? The sense that benefit. Bu'aa eenyuutiif akka ta'e sirriitti adda baafadhaa. Kana jechuun maali? Kana jechuun faayidaa mootummaa kafala yookaan gibira tokkoof kennu kafaltii kafalaa gibiraa sun akka raawwateen jechuudha. Raawwateen waan hin madaalle jechuudha. Haala kanaan maali?
kun faayidaa kafaltii argachuu haal duree irratti jechuudha. Dantaa mootummaanis irraa qabu ummaniinis dantaa kan irraa qabu jechuudha wanti kun haala kanaan kafalamaa jechuudha wanti kun. Okay. Na hordofi. Ishee kottu iddoo kana jirra. Hence, tax is what? Lived without an quid pro quid QUO pro QUO in without anything what? Indirect return. Okay. Kanaaf wanti kun dirqama ta'uu dirqama nama hundarratti haa jechuudha. Wanni kun faayidaa uummataati waan ta'eef faayidaa hawaasaati. Uummanninis kana beekee waan kana madaalee samuusaa akkatti akka itti himuuf gadi jajjabeessee dubbataa jechuudha waan kana jechuudha. Kanaaf maali? Faayidaan kun maali? Faayidaa kallattiin dhufu jechuudha wanni kun maali? Faayidaa kallattii hogga jennu maali? Kafalaan gibiraa sun jechuudha raawwatee walqixxummaan madaalee jechuunis akka irraa fayyadamuuf akkuma reefu jenne sanitti kana jechuun faayidaan maali? Faayidaan kallattiin argachuu haal duree ijoo gibiraa kun maali kan kafalamu? Faayidaa ofii irraa argachuudhaaf haal dureen irraa fayyadamuuf deemtu osoo hin ta'in kan uummanni kallattumaan irraa fayyadamu jechuudha deebi'ee maas. Kanarraa ka'uudhaan maali wanti biraa? Indicating in the what? In what? Inevitability for what taxation? Inevitability of what taxation? It is what said that there are two things that are certain in what? Certain in life, okay? Mal, days and tax. Haala kanaan jechuudha. Wanti kun bifa kanaanii jechuudha kan raawwatu. Kanarraa ka'uun gibirri kun maali? Kan kafalamu waa hedduura dhaabbateeti jechuudha. Gibirri haala kanatti jechuudha yeroo kafalu gibira kafalamuun akka hin oolle lammiin kamuu akka agarsiisu ibsaa jechuudha. Lammiin kamuu ni kafala. Kun maal agarsiisa? Ilma namaa hundarratti dirqama akka ta'e agarsiisa. Yoo kana ta'uu baate jireenya kee keessatti jechuudha wantoota mirkanaa'an lamaatu jiraa jee. Innis du'aa fi maali? Gibira. Kana rabbiinis ni murteessee jira. Rabbiinis du'a murteessee mootummaanis gibira murteessee jira jechuudha. Akkasumas descent tax. Kana hubachuu qabdan jaa isinis asitti jechuudha. Maaltu ture? It is said Jalal Bar Asilal. It is said to that are two things that what are certain in what life and death. Jireenya keessa wala murteesse life death and tax du'aa fi gibira murteesse. Hin jaabar. Kanaaf dirqamaa jechuun lammii kamuu biratti gibira kafaluun. Okay. Point in itti aanu. It is also said that without tax that are will be not revenue and what? And in what? No government. Okay? No government. Kana jechuun guutumaa guututti jechuudha. Wanti ati hubachuu qabdu asirratti jechuudha. Wanti ati hubachuu qabdu gibira malee galiin hin jirtu. Kanarra dhaabbannee maal jaa? Kanarraa ka'uun mootummaan hin jiru jedhama. Gibirri hin jiru jechuun mootummaan hin jiru jechuudhaan hunjee. Haa ta'u malee maali? Kun madda galii uummataa waan ta'eef jechuudha laal. Madda galii uummataa waan ta'eef jechuudha. Gartee? However, akkasumas taxation. Taxation is what? Not only source of government. Inni kun madda mootummaatii miti, okay? Asirratti wanni ati hubachuu qabdu kun maali? Galiin kun galii mootummaa miti. Galii eenyuuti? Galii uummataati jechuudha. Wanni ati qabachuu qabdu hanguma kana. Okay? Haala kanaan lafa kaayaa ta'u malee maali? Maddi galii mootummaa gibira qofaaf miti. Waan biraas maddoonni biroo kanneen akka maali? Liqii tajaajiloota adda addaa ni jiru jechuudha asirratti. Wanni nuti ilaaluu qabnu jechuudha. Kunneen ni jiran. Maal isaan? Tokko maali? Borrowing. Kunis akka liqiin jechuudha akka galii wannaatti ni ilaalla. Galii uummataa waan galii mootummaa ni ilaalla. Source such as borrowing.
maddi biraa akka liqii jechuudha. Imposition ammallee ofii. For what service rendered in what or what printing money. Okay, maallaqa fa'aa maxxansuu kunneen maali? Haala kanaan jechuudha biyyi takka akka karaa fuula duraatti deemtu tajaajilu jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan mootummaan gibira kana ummataaf bakka buusee akka ummataan fayyadu dirqama godhe ummata irratti maal godhe irratti akka isaan kafalan murtii isaanii itti kenne jechuudha. Isaanis maali? Kan biroollee maddoonni akka liqii jechuudha. Kan biroo akka liqii baroo hin kenneen kun tajaajila kennameef kanatti jechuudha kafaltiin isaa kaa'uudhaan yookaan maallaqa fa'aa maxxansuun maallaqa maxxansiisan karaa ummataatti yookaanis karaa waan ummata fayyadaatti jechuudha jijjiiruudhaan ummata cinaa dhaabbachuu ture jechuudha. Kunis maal ibsaa? Gibirri kun akka dantaa ummataa ta'e nu ibsaa jechuudha. Dhibbaa dhibbatti. Inni bira nevertheless taxation typically account for what 90% or more of total governmental receipt in the time of what? Peace. Kana wanni murteessan garte yeroo kanatti jechuudha. Yeroo kanaas kan ta'e gibirri akkaataa idileetti jechuudha guutumaa guutuu jeeneraalii yeroo nagayaa galii mootummaa walii galaan keessaa isa 90% isa ol tahanii kan sassaabee uummataan deeggaruudha jechuudha. Kun dirqama uummataati jechuudha karaa biraatiinis kanuma hubachaa jira. Haala kanaan laaluu qabdu. Okay. Na biraa maali? In minimalist term government impose tax for 3 basic purpose. Basic purpose meeqa qaba? 3 qaba. To cover the what? Cost of administration. To maintain law and what? Order and defend the public. Okay. Haala kanaan adda adda kaayeti ibsee lafa kaayee jechuudha. Kuni maali? Gibirri kafalamu kun jechuudha akka hin oolle kan agarsiisu maali? Akka hin oolle ta'uusaa jechuudha itti mirkaneessee waan uummanni illee beekuu qabu namni kafalu sunis beekuu qabu mootummaan illee beekuu qabu ta'eeti kan ibsamu. Kun maali? Jecha maali? Jecha xiqqaadhaan yoo ilaalle jechuudha mootummoonni gibira kan kafalan maali? Kaayyoowwan bu'uura sadiitu lafa kaa'amee jira. Kaayyoowwan bu'uuraa sadiitu lafa kaa'amee jira. Isaanis kaayyoo bu'uuraa sadeen san eenyuuf eenyu? The government impose tax for what? 3 basic purpose. Kaayyoon sadeen san jechuudha to cover the what? Cost of administration. Kana jechuun maali? Cost of administration kaayyoon sadeen tokkichi tokko baasii bulchiinsaa uwwisuuf. Inni lammaffaa seeraa fi sirna eeguu fi uummata kana eeguuf ittisu. Kanaaf bu'uura godhatee inni kun dirqama guuramuu qabaa jechuudha. Karaa biraas they also impose tax to what? The rise to revenue. The tax rise revenue to found economic infrastructure, health facility, transport. Kanneen akkanaa kana fa'aa itti ijaaruuf mootummaan dirqama isa kana sassaabaa jechuudha. Okay. Haala kanaan dabarfannee karaa biraatiin kun jechuun waan kutaa gadii keessa siivikii irrattis barachaa turtanii waan nama dhibuu miti. Education telekoom wooma uummata fayyadu itti ijaaruudhaaf jechuudha. Isaanis education telekoom electricity or free facility for what? Less able member of what society. Isaan akkanaa kana fa'aa itti ijaaruuf kun amma social service dha jechuudha. Social service uummanni takka social service akkanaa kana yoo hin qabaatiin of gaafataa jechuudha. Kanaaf dirqama mootummaanis waan akkana kallattiidhaan uummata bira gabbuusee uummata cinaa dhaabbatee uummata fayyadaa jechuudha. Kanaaf gibira kafaluun very important dha jechuudha. Moreover, akkasumallee the government shoulder in the responsibility for what? Proving in the public good. Mootummaanis haala isaatiin itti gaafatamummaa isaa bahee public good in the what? Promoting in the
redistribution of income and what wealth waan kana akka qabeenya isaatti jechuudha ummataan akka gargaaru ifaan ifa godhee dabarfatee jira jechuudha kuni waan irra deddeebinee dubbannu qabu haala kanaan gadi buuna jechuudha inni biraa maali tax rate is the field of taxation gosoonni taaksii kana bakka meeqa qoodamaa jennee ilaallaa jechuudha asirratti dhageesse inni tokkoffaadha maali the field gosti gibiraa kun jechuudha taxation is rich in terminology following term are widely used akka kana gadiitti jechuudha tokko tax rate dha jechuudha tax rate gibira maaliiti inni tokko gibira maaliiti gibira kafalu yookaan gibira dhalaa kan jenneen kana jechuudha haala kanaan taateewwan gibira kana isa kana tax rate ka jennuun kun jechuudha per unit amount isa kana jechuudha tax rate is what per unit amount of the tax or the percentage rate at what which the economic activity in taxed okay kana jechuudha ni beezi gosa kana keessatti jechuudha amma fakkeenyaaf gibirri tokko jechuudha amma gibira akkaataa bu'aa isaatiin jechuudha madaallee sadarkaa isaatiin keenya jechuudha kanaaf inni maali jireenya keessa sadarkaa gibiraa keessatti maallaqa yuunitii tokko gara yookaanis saffartuu dhaabbilee sochii dinagdee irratti baasuu jechuudha karaa biraatiin jechuudha bu'uura gibiraati bu'uurri gibiraa yookaanis maali baay'inni sochii dinagdee gibiraa kun maal kan kafalamu sadarkaa gibira olaanaa gaxaanaa jee iddoo adda addaatti adda baaseeti kaaya jechuudha kanneen adda baasee kaaya inni tokkoffaa kana jechuudha lammaffaan tax base is what level or quantity of what an economic activity that it is what taxed kana jechuun gaa yeruma kamuu wanti kun bifa kanaa yoo wanna ta'u jechuudha haala salphaa taheen adda baafamee jechuudha kan ilmi namaa itti maal ta'u itti of laalee namni hundinuu jechuudha keessatti waan silaa ta'uu qabu quantity isaan keessa economy activity zaat akka taaksiitti jechuudha higher inni kun ammoo taaksii olaanaan akka kafalamu ni hubataa jechuudha asirratti olaanaa gaxaanaa fi isa sadarkaadhaan kaahamu jechuudha namni tax rate jechuun amma per unit isaatiin laalamee unitiin sun jechuudha ammauntii hanga silaa kafaluu qabu parsantaadhaan laalamee warra caaja'amee sadarkaan kakaahamu san jechuudha sadarkaan inni guddaa kafalu san eenyu inni xiqqaa kafalu eenyu asirratti laallee adda baafnaa jechuudha isaanuma kana hundaa'u jechuudha bu'aa isaatiin maal taateewwan gibiraa kanarratti jechuudha sadarkaa fi baay'ina sochii isaatiin adda baafamaa jechuudha wanti kun inni amma asirratti kallattii isaatiin ilaaltan kun amma fakkeenyaaf gibira akkaataa maaliiti kutaalee dinagdee gidduutti jechuudha kan raabsamu waliin wal qabatu jechuudha kan waliin wal qabatu kunneen haala kanaan jechuudha bu'uura gibiraa sadarkaa isaa yookaan baay'ina isaa bakka sadeen kanatti qoonnee ilaallee jechuudha kanaaf yuunitii hawaasa yookaanis qorannoo kan gaafii eenyummaatiin eenyutu kafalee jechuudha itti of laalu jechuudha namni hundi dirqama itti ba'ee irraa fayyadamuudhaaf kan yaalu jechuudha kun gabaabumatti haala kanaan kennamaa jechuudha kana jechuun maali higher tax rate reduce the what level of the tax base because they make active less attractive okay inni sadaffaadha tax what tax incidency kajennuun kun related to the way of the burden irratti jechuudha tax is distributed among economic unit in the what consumer producer employers
Okay? Kanneen irratti jechuudha inni kun. Kafaltiin isaa kan kennamu jechuudha. It is point use what legally responsible. Karaa seeraatiin jechuudha. Responsibility gaafatamummaa for paying is a tax namni hundi kan kafalamuuf itti laalamu jechuudha. Kan itti namni hundi kafaluu keessatti of laaluu yookaan kan kafaluu qabu jechuudha. It is say tax are what? Tax are the price of pay for civilized society. Hawaasni kamuu jechuudha. Kan kafalu akka waan kana keessatti of laalanii namni hundi dirqama ta'uusaa beekee sadarkaa isaaniitiin kan itti kafalamu jechuudha. Gosa sadeen kanaan lafa kaa'ame. Okay. Barnoonni keenya kanarraas kanumaan raawwataa gizee biraa kutaa isa kanarraa jette qabannee isiniif dhiyaanna. Barnootaa waliin turtii gaarii isiniin jechaa like share subscribe godhaa nuti naa dhaabbadha.